Warroonni shari'aa sawaadhaa qabdan yookiin sim kaardii sawaadhaa qabdan akkaataa noqxaa gara rasiidatti jijjiirrattanii kaardii irraa guuttachuu dandeessanii isin barsiisa, noqxaa qabdan irraa baafattanii. Egaa daawwattoon kiyya, waan kana akka namni baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kan like, share gochuun afaan duraan hordofaa. Aappii tokko bilbila keessatti gabbuufachuu isin barbaachisa. Dursa aappii kana gabbuufachuudhaaf as Google Chrome keessa keessatti galtanii, achi booda bakka searching irratti tokko click ni gootu. Achi booda bakka searching irratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs. Achi booda Michuu Jobs kan jalarra isin baasa, irratti tokko click ni gootu. Ammallee asirratti michuujobs.com kan jiru irratti tokkoof click ni gootu. Ammallee haala kanaan sitti fidaa, asirratti icon searching irratti tokkoof click ni gootu. Bakka searching irratti qubee saa taa saa barreessan, achi booda search fuuldura click gootanii search gootanii. Ammallee haala kanaan suuraa kana isin fidaa, suuraa kana irratti tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha buufachuudhaaf suuraa loltaa akka deemtu loltaa deemtu maali. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa akka jalatti download kan jetturti, download taasisanii aappii kan bilbila keessatti buufatanii. Hayya, daawwattoon kiyya, aappii buufatanii yeroo galtan aappiin lakkoofsa bilbilaa keessan isin gaafata jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa sawaa keessanii sanitti guuttanii, achi booda kunoo haala kanaan isin banamaa. Achi booda as jalatti qixaaf kan jettu jirti, irratti yeroo tokko click ni gootu. Achi booda haala kanaan asirratti noqxaa hanga qabdan isin baasa jechuudha. Achi booda asirratti gift points kan jiru kanatti yeroo tokko click ni gootu. Achi booda ammallee deebi'ee lakkoofsa sawaa keessanii isin gaafata. Lakkoofsa sawaa keessanii sanitti guuttanii, achi booda asirratti continue click gootu. Achi booda ammallee asirratti noqxaa hanga qabdan yookiin hanga baafachuu barbaaddan ni barreessa jechuudha. Fakkeenyaaf 100 baafachuu barbaadan jechuudha, yookiin 100 qabaatan noqxaan 100dha. Rasiidii sawaa 30tti isiniif jijjiirama jechuudha. Sharikaan 30 isinii erga jechuudha. Asirratti continue kana click gootanii, achi booda sharikaan shari'aa teessan irratti noqxaa san jechuun gara rasiida isinii jijjiirtee rasiida 30 isiniif guutti.